manidha qilinto finne jiru asiin duratti nama manidha kana gube jedhanii fin nam 38 balleessaanii himatan eege immoo nam 121 itti dabalaniitiin himatan jari kunen nu nam 121 mandiqqa tokko keessa dukkan keessaa nu hidhanii jechuun mana murtii keessatti matee jedha abukaatoon isaanii bo wandimmuu ibsaati jaalannee dubbise waan jira gaafate nama 121 namni 118 naannoo akkasii dhiyaateera nama 32 hafeeyyu isaan kun mana yaalaa jiran jedhanii mannan itti dhiyaate yakka mana gubuu lubbuu namoota 23 galaafachiisuu fi akkasumaanis qabeenya miliyoonatti lakkaa'amu akka manca'u jechuudhaaf isa 559 akkas seera labsii bara 1996 ba'e kan seera yakkaatti himataman jechuudha. Kana dura namooti 38 himatamaniiru himannaa akkasiiti maaliif isaan kana tursanii reefuu fidu. Nuufis gaatii dhagaa kun silaa waluma waliin dhiyaachuu qabaa kan fakkaatutti dhimmi kun waan itti ulfaateef tartiiba tartiibaan jalaa baasuudhaaf himannaan isaanii garuu dhaalmaadhaan waluma fakkaata kan nama 38 ta'e kunillee waluma fakkaata jechuudha sababa akkana godhaniif nuufillee gaafiidha. Warri haaraa dhiyaatan kun warri 121 maal jedhan mana murtiitti? Gaafa wiixataa mana murtiitti akkuma dhiyaataniin galmee warra guutanii kafana boora uffatanii abbaan seeraa ol seenaan akka seeraatti ittiin kaanee yoo kaanee dhaabannu abbaan seeraa taa'aa dhaddacha jammarraa jedhee hin seennu jedhanii. Maaliif taa'uu diddan jennaan namoota keenya kan du'anii waaqayyoon kadhanna jedhanii kun bataskaanaa mootii masgiidaa mootii kanaan akkanaan ta'uu taa'a jedhaniini hin didanii dhaqqaada muraasaa ho'ii waaqa kadhataniis kan booda gad ta'anii amma dhaddachi of eeggannoo tokko tokko kennee fi akkasi godhina akkanan godhina dhaddacha kabajaa uumamuman jedheeni ammallee isaan namni muluun warra yaase yaasinaa jedhanii hin didame achiin booda abukaattootiin illee maal jettan jedhanii ammaan ka'ee. Akka bifa jaarsummaatis ta'e akka namoota 18 bakka bu'aa isaanis ilaalee tokkoffaa qaamni afurii wal gargaaruu qabna abbaan seeraa seera kabajee bilisummaadhaan qajeelummaadhaan nu gargaaruu qaba isinillee warri shakkamtootiin immoo qajeelummaa mul'isu mitis abukaattootiin cimina mul'isnee isinii falmachuu qabna maatiin keessanis nu gargaaruu qabna kanaafu olaantummaa seeraa qaamni biraa cabsee jira osoo jennutti nu seera olaantummaa seeraa cabsuu qabnu wanna manni murtee isiniin jedhu caqasaa rakkoo kana garuu yoo wal jala caqasne olaantummaan seeraa kabajjine nuuf raawwatama manni murtee kun haga tokkoon qaama bilisaa jedhama isiniif poolisoota jidduu rakkoo jiru isiniif mana sirreessaa qilinxoo jidduu rakkoo jiru maaloo haga tokko carraa kennaa fi. Isaanis haa dubbatanii dhukkaamamanii jiraniin jedhee dhaddachi garuu yaada koo fudhannee ittiin booda irratti illee maqaa waamuun itti hufee maqaa nama 121 waamuun baay'ee dheeraadha. Abukaatoo seeraa qabdu jedhaniin gara kootiin namni 18 abukaatoo hin qabna jedhee namni biraallee namni 7 abukaatoo hin qabna jedhee namni biraallee namni haga 5 abukaatoo hin qabna jedhee inni kuuwwan abukaatoon keessan eenyu abukaatoo mootummaa isinii dhaabama ofii dhaabattan jennaan. Abukaattoon keenya kun Amaanu'eel jedha kun Iyyasuus jedha kun Geetaadha jedha kun mataa kootiin falmadheedha dhaddachi waan jedhu ollaalee Amaanu'eelii kun maal jennaan Waaqayyo jedhaniin kun bakka amantii nuti abukaatoo mootummaa yoo barbaadan isinii dhaaba yoo hin barbaanne immoo nutti himaa jedhanii irra baay'een isaanii mataba keenyaan ofii falmanna abukaatoon barbaadne jedhanii inni isaan namni muraasaa immoo maatii keenyaan mari'anneetti jedhanii. Haala kanaan baay'ee fokkisaaf kan wal jeequ tureeyyuu yaalame boodarra garuu manni murteedhaa gurraan dhala 21 akka haalli mijaa'ee jarri amma dhufiin kunillee dhufanii mormii keessan kan sadarkaa duraallee akka dhiyeeffattan jedhee dhaggachi erga beellama qabameen boodatti lolli ka'e maaliin kaalolli gurraadha 21 kanallee nigalaa fagaata jedhanii. Gaafii qabnaa wayyamaa jedhanii gaafatanii warri shakkamtootaa dhaggachi yeroo qabnu jennaan. Isaan muluu nuu qaanii sagalee tokkoon wodhanii wodha isaanii kana dhaggachi dhiisaa jedheenii maal rakkoon keessan yoo jedhan namni muluu nuu afaan tokkoon mana tokko keessatti namni 121 hidhamnee jirra dukkana jirra sa'aatii 24 keessatti ifaaduu hin argannu rakkoo cimaa keessa jirra kun nuufaa hiikamuu kana mana murteetti ajajanu kanaaf kan fakkaatu yoo isaan kaasan manni murtee meeqa qasaa hin jedheenii hin didanii meeqa qasaa jedheenii hin didanii gaakee geessin diddanii. Haga dallattuu keessa kun isinirraa qabbanaa'u kan gurraan dhala 21 kun bitootessa 28 haa beellamamu simmeetiidhaan akkatti danfaa ta'u
rakoi kundande nu kabana ko kan kan jaru man ne murteda hala bae su gane sada ko dingalini mun le abukato ta agenda ke na donu lalin samboda nu yale hali gafa sani gaddaci bae da macci san surre tiko ta gabbi da be tur yake da asirratto bondemu namonni kuni mufanna qabaachu sani ibsaniru jia tokko ke satti irancha mu jadani ti jia kan brala mafatti dabalu serare Kasuma serama tiga akan gather ni dapat cilek terlalu lah tuh dan dene iya ni awal ni sini rancak kasuma baik sama sudah tadi ni ikhoda nak kagalu numpak kademu orang nak kagalu numpak kademu bishan numpak kademu mati kenya walingenyu iya ni kenya esafune sini kena balik orang kata malar kena iya ni orang sini guna kanjalu iya kasa ni jadi kanan lah kan kaya dah mana murtada tiko suka na elak terfakade hala gari dan ofsal kabbalaye guya bellema san kabaju dide jia tokko tidabale bitota sa diddani sabbeti tigigire jechura akasera fitiola la tokko fale rachulla lamma pammo wani san gati mirga ga fatani sila dadatti ofse takase akabati tilale jarriku mida boit raka ibatu ragaye jede irelu fu kamalu wan serande garamu motiechu Nami dibeto ko diddamni kutato ko kesa taun sun mana hammam ga utaetu attamittin salpat buluma galat mana to ko kesa ukama ne dilanje umare jarille ibsine bette sagabbin juru treyu jaru golake jiran kesa saati diddam ya furi kesa daqiqa shani ol ifan arbatani balbalti ditu shufame mana dukana jirajani midor si sangedani Nama tuan kita ni, simpan saja ni. Nuar rap saja ni. Login ada dah kan ni. Sehingga ni lalu nuar terawat sama. Maka sehingga kita tu kan ni nuar rap saja ni. Karena kahsan jaga, karena sila mulai sudah ni. Sejabin pun dan dengar dah bersih dalam memakai adang dem ni jitu. Baik insani, abukaton berban, abukaton kenya wakai jitu sani suni. Abdi kuta nar ratimo mal seniti fakat. Wul magalat si kamali abis sasadi. Toko. Dadci malik nurla taka su didirra kan kai dallalani ti lamma fa abdi tukini ke tayira kada famo simma kana indomina ni kai jede motumani wonnin no jati wa nutra wa chajiruni hatono ke sankabu kana bu wanta annura tara watani kai didda kana nuti moti kan gode tama birati tama bira motumano dobe kun numa mu hakasi zakanjedu jajjarra Jalan sila tak kesemut abdi lekut tulah kan saya kan aja. Jadi hal ini tidak dapat digabung dengan sanksi kesemut by a dari mutiacu. Wari gubacu mana hidak lintoh jual kabate kan aduh himataman namun ni sodomi sedet dararan nuragami dar aja caturan wari haran kuni si sumai mat wal fakata. Hindi sani tu toko mai mat. Mamil dua tak kotek bubisera halamane dak insan kami. Atamit rafu. Apa yang jadi nak itu luka okay, karena kan merah na, bahkan si sanjuru, bahkan saya ni sanjuru tu, asyik macam sok-sokan dengan wah walit macam ni sendiri. Akan mati tahu, Allah akan mati hati, ini lepas kau tak korang interfaith isa, bayar ibu dah. Karena mana dua buah yang kan jalan saja, pada cina ada tu ko, rakun sulap kayu kamu kara bukan tu kecintin, iya dah jadi ni, isan nama bukan tu, kamu nama kita tu ko, di dalam itu ko kesa, yoga ya tenam afurtam. Kanada baye waltata da jetu Kanadura warra sodomi saddeti sanarratti namni ragaba ejira ragan yaate ejira injal kabamne dadachu tufada lalamamo banata anje durratti amma murmin kabanu buranda dedemi lama tiratti jalamurte ken la jetu lamanne murteda namonni gubachu mana hidaqlin tojin walqabate durani himataman sodomi saddet warri amma ibabdigdami tokko hundum tisani mana hidagu bachu sana dura himannan kabras kan ratti diate damiti tugada himannane musinnagira shororke sangira yati addadagira kan kanan fakkatu na mota addadati ga sab addadati garagara olitu zutan garu ba inni ketta oromo bamalle obondum muibsa debina latani feddugala